yeroon geesse. Eebbi faarfannaa faarfataa jaallatamaa fi kabajamaa Girmaa Kuusaa guyyaansaa ga'ee egaa akkuma beeksifamaa ture guyyaa har'aa kunoo sa'aatii kana waldaa guutuu wangeelaa fiinaansii Gullalleetti argamutti eebbifamaatii jira. Egaa faarfataan kun dhugaarumatti faarfataa hundumti keenya jaallannoo fi kabajnuu naamusa kiristaanummaa gaarii qabuu fi gad of deebisee gatii baasee baadiyyaa fi magaalaa garaagaraa keessa deemee tajaajila isaa gaggeessaa turedha. Dhugaadhumatti nama bu'aa dhuunfaasaaf osoo hin taane nama gadi of qabee tajaajila kana tajaajilaa turedha. Hawaasa biratti naamusaasaan kan beekamu akkasumas immoo egaa jaalala Kiristoosiif jedhee gatii gurguddaa baasee nama tajaajilaa turedha. Maarree egaa albeemni isaa inni kun immoo albeema shanaffaadha. Albeema shanaffaa kanarratti ulfinni isaa kan keeti mata duree jedhuun egaa yeroo dheeraaf kan itti dadhabaa ture. Amma eebbisiisuudhaaf guyyaan isaa qaqqabee amma sa'aatii kanaa eebbisaa geggeeffamaa jira jechuudha. Namoonni naannoo Finfinnee jirtan egaa kaabaaf kibbaa yaatanii akka irratti argamtan shakkii hin qabnu. Namoonni immoo karaarra jirtan bakka garaagaraa naannoo Finfinnee iddoo garaagaraatii adeemaa jirtan itti ariifadhaa isiniin jenna. Eebbi faarfannaa obboleessa kanaa bifa ajaa'ibaa fi ho'aa ta'een geggeeffamaa jira. Dhugaadhumatti obboleessi kun obboleessa jaallatamaa hawaasa biratti egaa maqaan isaa maqaa gaarii fi kiristaanummaadhaan nama beekamuu fi faarfannaan isaallee akkasuma nama jaallatamudha. Nama maqaa gaarii qabu namni illee guyyaa tokko kana godhe jedhee hin himannedha. Girmaan nama naamusa gaarii qabuu fi nama faarfannaa kana keessatti buleessa ta'ee fi faarfannaa kana immoo dhugaadhumaan kan keessa isaarraa yookaan garaa isaarraa faarfatudha malee nama waa barbaachaa fi waa corachuuf adeemullee miti. Dhugaadhumatti gatii baaseera. Baadiyyaa Oromiyaa keessaa lafa miilli isaa irra hin ejjenne hin jiru. Akkasumas immoo magaalaa garaagaraa hundumaa waliin ga'ee egaa nama dadhabee tajaajilaa turedha. Egaa guyyaan har'aa immoo guyyaa inni itti albeema isaa shanaffaa eebbifatu kanatti namni hundumtuu gamaaf gamanaan yaa'ee kaabaaf kibbaan eebba isaa kanaa bareechuu fi dhaamsa keenyadha. Namooti achitti argamtanillee egaa eebba isaa kana irratti tumsa barbaachisu akka gootaniif gamanumaan isiniif dhaamna. Sababiin immoo obboleessi kun nama dadhabee hojii waaqayyoo hojjechaa turee fi nama wangeelaaf jedhee gatii baase yoo jenne nun sobsiisu. Baay'ee karaa garaagaraa lafa deemuudhaan hojii wangeelaaf dafqasaa xuruurfachaa kan ture. Hojii isaa dhimma isaa dhiisee hojii wangeelaaf faana bu'ee nama hojjechaa ture waanta ta'eef tumsi barbaachisaa fi tumsi gaariin immoo akka isaaf godhamu gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa obboleessi kun dhalootatti nama wanta gaarii dabarsedha yoo jenne nun sobsiisu. Dhaloota kanaa fakkeenyummaa gaariidhaan hojii kanaa akka dhalooti kun dhaaluuf karaa gaarii fakkeenyummaasaa kan ba'ataa turedha. Egaa isa kanaaf namni kamiyyuu immoo obboleessa kana tumsa isa barbaachisuu fi waan isa barbaachisu hundumaan akka bira dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna. Dhugumatti immoo mata dureen isaa inni shanaffaa kun baay'ee ajaa'iba. Ulfinni isaa kan keeti jedha. Dhugumatti ulfinni hundumtuu kan waaqayyooti. Kan guyyaa kanaan nu ga'ee, kan eebba kana nu qaqqabsiisee, kan jireenya kana nu qaqqabsiise isa dhagaa. Isa kanaaf ulfinni kan maluuf waaqayyoof egaa achumatti wal arginee waaqeffachaa namooti tumsa ga'aa fi barbaachisaa ta'e immoo akka gootaniif isiniif dhaamna jechuudha. Maarree egaa namoonni karaarra jirtan ammallee ariifadhaatii bakki isaa immoo Gullallee Fiinaansii waldaa guutuu wangeelaatti argamudha. Ariifadhaatii bakka utuu isin jalaa hin dhumin seenaatii argadhaatii waaqeffannaa keessan waaqeffadhaa. Tumsa barbaachisu immoo obboleessa kanaaf godhaa isiniin jenna. Egaa tumsi kun obboleessa kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Sababiin immoo waan baay'eetti nama gatii baasee hojii wangeelaa baadiyyaalee garaagaraa keessa deemaa sababa tureef egaa namni hundumtuu obboleessa kana hadeggeruu bira hadhaabbatu isiniin jenna. Egaa maarree kanaaf namooti deggeruu dandeessan hamma
humna keessanii osoo hin qusatiin deeggaruutii qabduu isiniin jenna. Namoota hundumtuu immoo egaa waan keessan jiru waan humna keessanii osoo hin deeggariin egaa akkan deemne. Obboleessi kun obboleessaa wangeelaaf gatii baase waanta ta'eef wangeela abbootarraa fuudhee dhalootatti dabarsaa jiru waanta ta'eef ammallee egaa jabaatee wanta isa barbaachisu hundumaa akka guuttatuuf namni hundumtuu tumsa gaariif barbaachisaa akka godhuuf isiniin jenna. Obboleessi kun faarfannaa inni ittiin beekamu keessaa keessumatti kiristaanummaan jireenya kan jedhu egaa baay'ee kan jaallatamuu fi namoota biratti kan beekamudha. Akkasumallee yeroon geejjiba kan jedhullee baay'ee kan nama ajaa'ibuu fi faarfannaa dinqii dhaloonni ittiin eebbifamedha. Inni kan biraan immoo egaa gamoon akka inni gamoo ijaaruun akka inni egaa dhaloota ijaaruu gadi ta'ee fi dhaloota ijaaruu irratti waldaan akka xiyyeeffattullee egaa ergaa isaa dabarfachaa ture. Bara waldaan kiristaanaa dhaloota irratti hojjechuu dhiistee egaa gamoo qofaa ijaartuu fi gamoo duukaa fiigaa turte sanallee gamoon jireenyan ta'u jechuudhaan ergaa isaa dabarfatee ture. Egaa maarree obboleessi kun amma kan inni jiraatu magaalaa Amboo waldaa Boolee Makaana Yesuus jedhamu keessaa kan tajaajilu waan ta'eef namoonni biyya garaa garaa jirtan egaa eebba isaa kanarratti akka isin argamtan shakkii hin qabnu. Akkasumallee tumsi kan biraan kan barbaachisu namoonni hundumtuu akka isinii danda'ametti illee mijeeffattanii akka deeggartanii fi obboleessa kana biraa akka dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna jechuudha. Egaa dhaamsi kun dhaamsa obbolummaa fi dhaamsa hojii gaarii hojjechuuti waanta ta'eef nuti immoo egaa akka gonfoo miidiyaatti hojiin keenyas immoo namoota tumsuu qaban akkasuma namoota hojii gaariidhaan beekaman tumsuu fi isaan irratti dubbachuu waanta ta'eef namni hundumtuu tumsa barbaachisaa akkasiin gootaniif isiniif dhaamna jechuudha. Egaa maarree namooti miidiyaa kanaaf haaraa taatan immoo egaa maatii ta'aatii subscribe gochuudhaan wanta barbaachisu yaada asirraa darbu hundumaa akkasin bira ga'uuf egaa hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Akkasumas immoo notificationii all jedhurra godhadhaatii guyyaa guyyaatti waan isin qaqqabu akkasin qaqqabuuf egaa all ishee jetturra godhadhaa. Subscribe keessan ammallee godhaatii hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Namni kamiyyuu wanta nuti dabarsinu ergaa darbu hundumaa akka isin bira ga'uuf jechuudha. Baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa egaa bakka jirtan hundumaatti Waaqayyo nagaasaa isiniif haa baay'isu. Dilbati keessan dilbata bareedaa haa ta'u. Egaa faarfannaan faarfataa jaallatamaa Girmaa Kuusaa immoo egaa eebba booddee immoo yuutuubii isaa Girmaa Kuusaa Official kan jedhu irratti wanta gadhiifamuuf namni kamiyyuu egaa achirraa buufattanii akkatti eebbifamtanillee gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa subscribe godhaa kan isaallee tumsa barbaachisaa gama miidiyaatiin illee godhaa fi isiniin jenna. Waaqayyo bara keessan jireenya keessanaa eebbisuu eebbifamaa. Namoonni achi jirtan namoonni eebba sanarra jirtan immoo egaa deeggarsa hundumaatiin karaa hundumaatiin akka bira dhaabbattan isiniif dhaamne irraa mallee isiniif dhaamna. Waaqayyo isina eebbisuu. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Egaa ulfinni isaa kan keeti jedha albeemii shanaffaanii. Ulfinni hundumtuu kan Waaqayyooti malee kan eenyuyyuu miti. Isa kanaaf isa ulfinni maluuf isa kabajni maluuf egaa Waaqayyoon sirriitti waaqeffadhaa isiniin jenna. Waaqayyo bara keessa sana eebbisuu eebbifama. Yeroo gaarii qabaadhaa. Shalom. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u.